Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kan dhaggeeffataa jirtan Keelloo Miidiyaadhaa odeeffannoo irraan isinitti hima. Waraana bilisummaa Oromoo galchuu diddan jedhamuun abbootiin gadaa waggoota duraa ajjeechaa irraa hafan mootummaan hidhamuun dhaga'ame. Miseensota jila gadaa Karrayyuu dhiyeenya sirna buttaa qaluu raawwatanii fi jaarsolee biyyaa dabalatee namoonni kurnaan lakkaa'aman torban lama dura hidhamuun bakki jiran hanga yoonaa akka hin beekamne maatii fi jiraattota wabeeffachuun maddi oduu kanaa BBC'n gabaase. Haa ta'u malee bulchaan aanaa Fantaallee fi itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenya naannichaa namni haala jedhame kanaan hidhame tokkollee akka hin jirre waakkataniiru. Namni miseensi maatii isaanii lama jalaa butamee fi nageenya isaatiif jecha maqaan akka hin dhaamne gaafate tokko akka jedhetti amajji 6 bara 2025 bulchiinsi aanaa walga'iif akka isaan barbaade beeksisuun jiraattota gara aanaa Fantaalleetti akka waamee fi bakka namoonni walitti qabamanii humnoota nageenyaan fudhatamu odeeffachuu hime. Namoota walitti qabaman keessaa tokko gara maatiitti bilbiluun jaarsolee biyyaa fi abbootii gadaa qofaatti adda nu baasanii eessa akka nuun dhaqan hin beeknu jedhee odeeffannoo maatiif kennuu isaas gabaasichi caqaseera. Namoota guyyaa sana adda ba'an keessaas walakkaan yoo gadi dhiifaman walakkaasaa garuu eessatti akka geeffaman maatiin bulchiinsa gaafannaan deebii dhorkatamuu himanii. Namoota ergasii buufata poolisii aanaa Fantaalleetti hidhamanii gadhiifaman malee namoonni lakkoofsaan hanga 20 ta'an eessa akka geeffaman kan hin beekamne ta'uu miseensi maatii kun dubbateera. Jaarsolee biyyaa fi namoota bakki geeffaman dhabaman keessaa maatiinsaa kan umurii waggaa 57 fi 46 ta'an akka keessatti argamanii fi siyaasa keessatti illee hirmaannaa homaatu kan hin qabne ta'uu himeera. Ani akkan odeeffannoo qabutti jaarolee kanaan waraana bosona jiru galchaa jechuun gaafachaa turanii. Waraanni illee gaaffii maanguddoo kanaa hin fudhanne. Isaanillee homaa gochuu hin dandeenye. Kanumaa hidhuu hin oollee jechuun dubbate. Bakka isaan jiran nutti himaa jennee gaafannee dadhabne. Bakka jiranis deemnee dubbisuu hin dandeenye. Akkuma abbootii gadaa kana dura ajjeeffamuu laata jennee yaaddoo guddaa qabnaa jechuun miseensi maatii kun madda odeeffannoo keenyaa kanatti himeera. Abbootiin gadaa baatii tokko dura sirna buttaa qaluu raawwatan Roobaa Jiloo Jeemboo fi Aldagoo Fantaallee dabalatee jaarsoleen biyyaa maqaan isaanii Gurroo Roobaa Hambuu, Abbabaa Abbulloo, Hawee Jiloo fi Arroolee Bulaa kanneen jedhaman bakki jiran dhabamee keessaa akka ta'e jiraataan aanaa Fantaallee kun BBC'tti himeera. Jiraataan aanichaa dhimma kana qubaa qabu kan biraan hidhattoonni mootummaan abbootii gadaa Karrayyuutti deddeebi'uun jiraattota kan mufachiise akka ta'e himee rakkoo nageenyaa fi kirkira lafaa naannoo sanaa jiruuf hawaasni miidhaaf saaxilamuu dubbateera. Maatiin hedduun buqqa'anii gargaarsa eeggataa jiru. Kanuma keessa immoo waraana galchaa jedhanii nama hidhu. Hawaasni Karrayyuu waggootaaf rakkoo nageenyaan rakkataa ture ammallee kun dhaabbachuu dadhabuun hawaasa beelaa fi gidiraaf saaxilaa jira jechuun dubbate. Namoonni amma bakki geeffaman wallaalame muraasni kanneen yeroo abbootiin gadaa bara 2021 jumulaan ajjeefaman keessaa hafan akka ta'an himameera. Tibba kana rakkoon nageenyaa aanicha keessatti waan uumameef isin jila keessan akkamiin nagaan kabajjan walquba qabdu malee jedhanii maanguddoota kana hidhanii jedhan. Sirni baallii walitti dabarsuu abbootii gadaa Karrayyuu baatii tokko dura nagaan gaggeeffamee ture. Hawaasni Karrayyuu sochiin waraanaa naannawaa isaa dhaabatee jireenya isaa nagaan gaggeeffachuun hawwii isaa ta'ullee dirqama mootummaan waraana galchaa jedhee itti kenne kana raawwachuu dadhabuu isaaniif miidhaan irratti raawwatamuun sirrii akka hin taanellee dubbatu. Miseensonni maatii kunneen caasaan mootummaa garuu naannichatti haala kanaan wal qabatee namoonni hidhaman akka hin jirre haalanii jiru. Odeessa itti aanuun Oromiyaa keessatti dararaan hojjettoota mootummaa irraa miindaa dhorkachuu ga'u hammaataa adeeme. Waan ta'a jedhamee yaadamne biyyattii keessatti raawwataa kan oolu Itoophiyaa keessatti barsiisotaa fi ogeeyyiin fayyaa hojjetanii miindaa gaafachuun akka yakkaatti ilaalamaa jira. Akka kanaan godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuutti barsiisota gaaffii miindaa gaafatan mana hidhaatti guuraa jiraachuu gabaafame. Sababa barsiisota isaanii hidhaniif jecha tibbana barattoonni illee hiriira ba'uun gaaffii gaafataa turuu isaanii gabaasni arganne ifoomseera. Barattoonni dhaadannoo mirgi barsiisaa akka kabajamu jedhu qabatanii ba'uun mormii dhageessisuu isaanii gabaasni arganne ifoomseera. Aanichatti barsiisota dhimma miindaa isaanii gaafatan jecha isin shaneera jedhu itti maxxansuun hidhuuf darursisuun akka rakkisaa jiran gabaasni ba'e hubachiisa. Gochi akkanaa bulchiinsa impaayera Itoophiyaa keessatti baratamaa akka ta'e maqaa biraa hawaasatti moggaasuun dararuun yeroo hedduu mul'ata. Dhimma miindaan walqabatuun bara kana Itoophiyaan tarsiimoo dinagdee haaraa hojiirra oolchuu walqabatee miindaan parsantii 5 hanga 300 dabalamuu himamaa ture. Kun jedhamus garuu barsiisonni aanaa Daaroo Labuu miindaa dabalameef arganii akka hin beekne irraayyuu citee akka isaan dhaqqabaa jiru komataniiru. Ogeessuma oduma wal fakkaatuun
Arsii lixaa Adaabbaatti hojjettoonni buufata fayyaa aanaa Adaabbaa sababa miindaan isaanii dhorkameef jecha hojii dhaabuu isaanii gabaafameera. Aanichatti sababa miindaa buufanni fayyaa sagal hojii dhaabee akka jiru, miindaan kun ka guyyaa ayyaanotaa kaffalamu, ka guyyaa sanbattanii kaffalamuu fi ka bultii halkaniif kaffalamu ta'uu gabaasicha ibse. Caasaan bulchiinsaa gaaffii mirgaa hojjettoota fayyaa kanaaf deebii quubsaa kennuur humnaan hojii seensisuuf poolisoota itti ramadee mana irra deemuun hidhuuf barbaadaa akka jiru gabaafame. Bulchiinsa PP jalatti waraanni walitti fufiinsaa waggaa 6 oliif adeemaa jira. Waraana kana xumuruuf fedha kan hin qabne mootummaan dinagdee biyyattii waraanaan laamshessee jiraachuutu himama. Oduu keenya birootiin ijaarsi laga Abbayyaa ammallee hojjetamee dhumuuf qarshii biliyoona 80 akka barbaachisu dhaga'ame. Bulchiinsi Itoophiyaa caasaan PP maallaqa biyyattii akkuma jiruun gara waraanaatti jijjiiruuf qondaalonni walii galanii saamuun kan himamu, ammallee hojiileen misoomaa waggaa 14 ol lakkoofsisan xumuramuu dadhabaniiru. Akka kanaan hidhi Abbayyaa piroojeektiin waggoota dheeraa lakkoofsise ijaaramee dhumuuf maallaqa guddaa akka barbaachisu gabaasni argame mirkaneesse. Qindeessaan piroojeektii hidha haaromsaa wabeeffachuun miidiyaaleen akka gabaasanitti hidhi kun xumuramuuf birrii biliyoona 80 barbaachisaa jedhame. Lagni Abbayyaa waggaa 14 dura ijaarsi isaa jalqabe kun waggaa hanga kana keessatti hojjetamee dhumuu dhabuun biyyattiin malaammaltummaan dhugamtee akka jirtu, akkasuma gama kaaniin ammoo baajenni biyyattii waraana naannolee keessatti adeemsisaa jirtuun laamsha'uu isaaf ragaa qabatamaa ta'uu himame. Piroojeektichi yeroo eegalutti ijaarsa xumuruuf baajenni ramadame birrii biliyoona 80 ture. Amma yeroo ijaarsi xumuruuf parsantii 2.4 qofaa yeroo hafetti birriin biliyoona 80 barbaadameera jedhame. Baankiin misooma Itoophiyaa kabuusii ijaarsa hidha haaromsichaa sassaabu akka himetti hanga ammaatti ijaarsa kanaaf birriin biliyoona 20.2 sassaabamuu ifoomseera. Ammallee taanaan piroojeektii kana sababeeffachuun uummatarraa maallaqni sassaabamuuf akka jiru gabaasni kun hubachiisa. Akka karoora baheetti uummanni qarshii biliyoona 1.6 akka buusu taasifamaa akka jiru gabaasicha ibse. Hawaasni baasii mootummaa ijaa gurra dhabeef ol bahee gadi ba'uu dadhabaa jira ka jedhu gabaasni arganne kun ammallee haalli kun itti fufee karaan maallaqa uummata gaafatan dabalaa buluun yaaddoo hawaasaa olaanaa ta'aa jira jedhame. Odeessa keenya birootiin gamtaan Awurooppaa deeggarsa yuuroo miliyoona 40 Itoophiyaaf kennuuf akka jirutu himame. Oomisha biyya keessaan of danda'u irra dabartee qamadii alatti ergaa akka jirtu Itoophiyaan paartii maqaa badhaadhinaa moggaafate jalatti deeggarsa biyyoota alaa irraa barbaadu itti fufteetti. Biyyi miidiyaan irraan waa'ee qamadii alatti erguu gabaastu ofii deebitee deeggarsa barbaaduun waan nama ajaa'ibu ta'uun oolle. Sababa waraanaan dinagdeen ishee miidhamuu ka gabaafamu Itoophiyaan lola biyyattii keessatti geggeessaa jirtuun lammiileen miliyoonotaan lakkaa'aman beelaaf akka saaxilaman taasifameera. Akka kanaan gamtaan Awurooppaa gargaarsa namoomaa yuuroo miliyoona 40 ta'u Itoophiyaanota lola, jijjiirama qilleensaa fi weerara dhibeetiin hubaman deeggaruuf oolu Itoophiyaaf kennuuf karoorfachuu Komishiniin Gamtaa Awurooppaa tibba darbe beeksiseera. Akka ibsa komishinichaatti gargaarsi amma taasifame kun ka bara 2025 keessa taasifamuuf jiru keessaa isa jalqabaati. Kana malees gargaarsa kana dabalatee bara 2020 eegalee gamtaan Awurooppaa gargaarsa waliigalaa yuuroo miliyoona 436.5 Itoophiyaaf taasisee jira. Gargaarsi kun miidhamtootaaf eegumsa taasisuu, gargaarsa midhaan nyaataa, bishaan qulqulluu fi qulqullina mijeessuu, dawoo kennuu fi tajaajiloota bu'uuraa biroo kan akka nyaataa madaalamaa, ittisa dhibee, tajaajila fayyaa fi barnoota daa'immanii gaaga'ama namoomaatiif saaxilaman qaqqabsiisuuf kan oolu ta'uu eerame. Gargaarsi kun buqqaatota biyya keessaa fi biyyoota ollaa kan akka Sudaan irraa gara Itoophiyaa dhiyeessaniif kan oolu ta'uu ibsameera. Kun garuu wayita biyyattiin guddina argamsiisaa akka jirtu miidiyaa irraan himamaa jirtutti dhaga'ame. Walga'ii bakka bu'oota uummataa irratti adeemsifamuun irra deddeebiin Abiyyi Ahimad Itoophiyaan guddina galmeessaa akka jirtu dubbachuu saalfateen beeku. Kun ta'ee garuu biyyattii keessatti haalli jiruuf jireenyaa baay'ee ulfaataa akka deemu, qaala'insi jireenyaa hawaasa mataa cabsaa jiraachuu hubatamaadha. Oduu keenya itti aanuun liqiin Itoophiyaan dhaabbilee garaa garaa irraa fudhattu ammallee dabaluu isaa dhaga'ame. Liqiin alaa Itoophiyaan ofirraa qabdu bara darbee ka ture irra hanga doolaara biliyoona 3 dabaluu gabaasni ba'e ifoomseera. Akka ministeerri maallaqaa dhiyeenya kana gabaasa liqaa waliigalaa mootummaa dhiyeessetti liqiin mootummaa ka bara darbee doolaara biliyoona 28.8 ture gara doolaara biliyoona 31 ol guddachuu gabaaseera. Kanaaf sababni ka'e hojiirra oolmaa daldala sharafa alaa gabaa irratti hundaa'ee fi mootummaan ji'oota 3 armaan olitti ibsaman keessatti walumaa galatti fandii maallaqaa idil addunyaa IMF fi baankii addunyaa irraa liqii doolaara biliyoona 1.6 argachuu isaati.
Sanadni liqaa kun akka agarsiisutti waan ji'a tokko duraa yoo ta'u ka ji'a tokko asitti liqeeffatame hin dabalatu jedhame. Oomishni waliigalaa biyya keessaa GDP'n biyyattii doolaara biliyoona 207 ture gara doolaara biliyoona 100tti gadi bu'eeraa ka jedhu odeeffannichi haalli jiru Itoophiyaan gada deemaa akka jirtu hubachiiseeraa jedhame. Sababni GDP biyyattii doolaaraa yoo madaalamu gadi bu'eef sirni daldala sharafa alaa gabaan durfamu bara kana keessa waan jalqabameefi jedhame. Haalli kun biyyattiin hangam dinagdeen kufaa akka jirtu kan agarsiisu ta'uu isaa gabaasaaleen ba'an ifoomsaniiru. Oduu keenya dhumaatiin Naayijeriyaatti taankariin boba'aa dho'ee namoota 77 galaafate. Naayijeriyaatti erga balaan konkolaataa mudateen booda taankarri boba'aan ibiddaan qabatee namoonni boba'aa waraabbachuuf fiigaa turan 77 du'uu aangaa'onni beeksisaniiru. Taankarichis erga kaabaa jiddu gala bulchiinsa Naayijer keessatti guyyaa sanbataa garagaleen booda boba'aan keessaa kan dhangala'edha. Namoonni erga gara sanatti fiiguun boba'aa waraabbachuuf jalqabanii sa'aatii muraasa booda dho'iinsa mudateen namoota hedduun erga galaafateen booda kanneen 25 ta'an ammoo miidhaan irra ga'u qondaaltonni himaniiru jechuun BBC gabaase. Dho'iinsi taankarii boba'aa fi balaan akkasii kunis biyyattii keessatti baramaa ta'eera. Yeroo baay'ee balaan akkasii kun sababii haala daandii biyyattii sadarkaansaa gaarii hin taaneen kan mudatudha jedhame. Namoonni dho'iinsa sanaan miidhamanis hospitaalota dhiyeenyatti argamanitti yaalamaa akka jiran ejensiin bulchiinsa balaa tasaa beeksisee jira. Naayijeriyaa ji'oota darban keessa taateewwan wal fakkaataan hedduu akkasii mudateera. Torban lama dura naannoo boba'aan badhaate deeltaatti balaa boba'aa konkolaataa fe'ee ture irratti dho'een mudate yoo xiqqaate namoonni 5 kan du'an yoo ta'u baatii onkoloolessaa keessas balaadhuma wal fakkaatuun yoo xiqqaate namoonni 153 du'aniiru. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Ka guyyaa boriin aga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.